Hordoftoota keenya har'aan tana maatii kutaa sagalii boqonnaa lama yuunituu boqonnaa lama nambar siistam kajoo waliin ilaalla. Sirna lakkoofsaa isa jechuun boqonnaa kutaa sagalii boqonnaa lammaffaan isaa dan nambar siistam sirna lakkoofsaa kan jiru waliin ilaalla jechuudha. Hanga dhumaatti sirriitti hordofaadha. Waan gaariis irraa baratan jennee abdii qabna. Yuunit outcomii yeroo laallu barannoo boqonnaa kana keessatti wantoota beekuu qabnu. At the end of this unit dhuma boqonnaa kana irratti you will be able to ati ni dandeessa describe rational lakkoofsa rational numberii maal akka ta'e ni baratta ni hubatta jechuudha. Inni itti aanu locate rational number on a number line. Lakkoofsa raashinaalii sarara lakkoofsaa irratti agarsiisuu ni dandeessa jechuudha. Gaafa boqonnaa lama the number system isa jiru kana seeraan barattee xumurte locate rational number on a number line sarara lakkoofsaa irratti mul'isuu dandeessa jechuudha. Inni itti aanu describe irrational number lakkoofsa irraashinaalii illee ibsuu dandeessa jechuudha. Inni itti aanu locate some irrational number on a number line. Lakkoofsa irraashinaalii muraasa sarara lakkoofsaa irratti baastee agarsiisuu ni dandeessa jechuudha. Define real number jaa inni itti aanu lakkoofsa real numberii ibsuu dandeessa jechuudha. Lakkoofsa real number jechuun maal jechuu akka ta'e ibsuu dandeessa jechuudha. Boqonnaa kana eegatu murteetiin booda real numberii maal akka ta'e maaliin akka bakka bu'u waa'ee isaa sirriitti hubachuu dandeessa jechuudha. Inni itti aanu classify real number as irrational number and irrational number. Lakkoofsa real numberii kana raashinaalii fi irraashinaalii jettee addaan baasuu dandeessa jechuudha. Inni kun real numberidha, inni kun rational number, inni kun irrational number jettee addaan baasuu dandeessa jechuudha marrattee. Inni itti aanu solve mathematical problem involving real number. Probleemota herreegaa kanneen real numberii of keessatti hammatan akka itti fufan ni baratta jechuudha. Probleemicha furuu baratta jechuudha. Inni itti aanu unit content jaa qabiyyee boqonnaa kana jechuudha. Boqonnaa lama kana keessatti boqonnaa lama kan number system jiru kana keessatti wantoonni qabiyyeen nuti as keessatti ilaaluu deemnu lama tuqaa takka revision on natural number and integer keessa deebii lakkoofsa lakkaawwii fi lakkoofsa integerii haja'u ni ilaalla jechuudha. Inni itti aanu lama tuqaa lama rational number lakkoofsa raashinaalii jechuun maal jechuu akka ta'e ni ilaalla jechuudha. Rational number jechuun maal akka ta'e ni ilaalla. Irrational number ilaalla. Lama tuqaa sadii jalatti immoo irrational number jechuun maal jechuu akka ta'e bal'ina isaa ni barannaa jechuudha. Lama tuqaa afur jalatti real number jechuun maal akka ta'e ni barannaa. Real numberii maaliin bakka buufamaa? Real numberii lakkoofsa akkamiitii? Akkamitti hawwama? Akkamitti ibsama wanta jedhu bal'ina isaa ni barannaa jechuudha. Lama tuqaa shan jalatti application jaa application area jechuun lakkoofsa real numberii kana maaliif itti fayyadamna? Eessatti nu fayyada? Bakka inni itti nu fayyadu kanneen bal'ina isaa ni barannaa jechuudha boqonnaa kana keessatti. Inni itti aanu samarii jaa guduunfaa boqonnaa lamaa kan jiru ni ilaalla jechuudha. Inni dhuma review exercise jaa gilgaala keessa deebii boqonnaa lamaa kan jiru bal'inaan kan ilaallu ta'a jechuudha. Inni itti aanu keywords jaa jechoota ijoo boqonnaa kana jechuudha. Boqonnaa lama keessatti jechoota ijoo beekuu qabnu jecha. Jechoonni ijoon nuti beekuu qabnu inni tokko division algorithm qoodamiinsa algoritmii wanta jedhu jechoota ijoo boqonnaa kanaati jechuudha. Fundamental theorem of arithmetic jaa theoremii bu'uura arithmeetikii kan jedhu bal'ina isaa barannaa jecha ijoo boqonnaa kanaati. Rationalizing factor inni jedhu lakkoofsa raashinaalii factor godhuu jechuudha. Addaan qoqqooduu addaan diriirsuu jechuudha. Irrational number kan jedhu jecha ijoo boqonnaa kanaati. Irrational number jechuun maal jechuudha? Ibsinee isallee mootuu bifa lakkoofsaatiin tarreessuu ni dandeenya jechuudha. Rationalizing jechuun adeemsa lakkoofsa real numberii lakkoofsa raashinaalii ittiin addaan babaasan
rationalization isa jedhulleen jecha ijoo boqonnaa kanaa ta'a jechuudha. Inni itti aanu perfect square. Perfect square kan jennu perfect square jechuun maal jechuudha? Lakkoofsa ofii isaatii of yeroo lama of baay'isee gatii tokko nuuf kennu jechuudha. Fakkeenyaaf 2/2 jennu 4 perfect square dha jechuudha. 9 perfect square dha jechuudha. 3/3 9 ta'a waan ta'eef 4/4 16 waan ta'eef 16 perfect square dha jechuudha. Perfect square kanas ni ilaalla jechuudha. Inni itti aanu greatest common factor kan jedhu ilaallaa jechuun hawaagaa jechuudha. Hirmaataa walii guddicha kan jedhu ni ilaallaa jechuudha. Inni itti aanu dhiifama. Inni itti aanu hawaagaa eegalaallee principal inni nuti kan jedhamu principal inni jiru jechuun maal jechuu akka ta'e jecha ijoo boqonnaa kanaati jechuudha. Prime factorization jechuun immoo lakkoofsa qobxiitiin diddiriirsuu jechuudha. Lakkoofsa qobxiitiin lakkoofsa raashinaalii, irraashinaalii fi lakkoofsa riil nambarii yeroo diddiriirsinu jechuudha. Inni itti aanu repeating decimal. Decimaalii deddeebi'aa jechuun maal jechuu akka ta'e jecha ijoo boqonnaa kanaati. Scientific notation akkamitti karaa saayintifiitiin keenyaa jechuudha. Scientific notation jechuun wantoota akka hammattuu qoyyaba garaagaraatiin fayyadamnee gadi ibsinu jechuudha. Bar notation inni jedhus karaa lakkoofsaan adda qoqqoonnee x says that x implies jennee wantoota karaa kanaan bar notation kanaan gadi ibsinu jechuudha. Inni itti aanu significant digit jechuun maal jechuu akka ta'e ni ilaalla. Significant figure jechuun ammoo significant figuriin lakkoofsa akkamitti bifa figuriitiin kan keenyu jechuudha. Akkamitti akka lakkaa'uu dandeenyu baay'ina digitii isaatiin. Terminating decimal jechuun decimaalii dhaabbataa jechuudha. Inni kunis jecha ijoo boqonnaa kanaati. Last common factor multi-million ammoo hirmaataa walii xiqicha jechuudha. Hawaaxaa isa jennu san jechuudha. Real number inni yoo lakkoofsa real number jechuun maal jechuu akka ta'e jecha ijoo nuti beekuu qabnu jechuudha. Raadikaal jechuun ammoo lakkoofsa raadikaala yookiin ruutii jala galee ruutii jalaa yoo habuute isa bahu isa baane amma jalatti hafuusan raadikaal jennaani. Inni dhuma composite number jechuudha. Composite number jechuun lakkoofsa tokkoo fi mataasaa malee lakkoofsa biraatiif illee hiramuu danda'u jechuudha. Inni itti aanu introduction jedha. Seensa boqonnaa lamaa yookiin seensa number system isa jedhuti jechuudha. In previous grade kutaa darbe keessatti you learn number system about natural number boqonnaa darbe keessatti barattee jirta. Bara kilaasii darbe keessatti 8-7tti waa'ee sirna lakkoofsa lakkaawwii intijerii lakkoofsa intijerii fi akkasuma mallee lakkoofsa raashinaal nambarii maal jechuu akka ta'e barattee jirta jechuudha. You have discussed ammallee irratti mari'attee jirta. The meaning of natural number hiika lakkoofsa raashinaal nambarii yookiin lakkoofsa lakkaawwii maal jechuu akka ta'e barattee jirta. Lakkoofsi intijerii maal jechuu akka ta'e barattee jirta. Fakkeenyaan illee tarreessitee jirta. Inni itti aanu lakkoofsa raashinaal jedhullee kutaa gadii keessatti barattee jirta jechuudha. Ammallee mootu basic property amaloota bu'uuraa lakkoofsa lakkaawwii lakkoofsa intijerii fi lakkoofsa raashinaal jedhullee ilaaltee jirta. Ammoo end operation on the above number system sirna lakkoofsaa kana keessatti qoyyoboota garaagaraa kanneen akka baay'isuu, hiruu, ida'uu fi hir'isuu kanneen barattee jirta jechuudha. In this unit ammoo boqonnaa lama kana keessatti after revising those property of nation eega amaloota lakkoofsa lakkaawwii kana keessa deebineen booda kan intijerillee keessa deebinee inda raashinaal number lakkoofsa raashinaalillee amaloota isaa keessa irra deebinee ilaallee booda you will continue to learn ammallee barnoota itti fufta waa'ee about irraashinaal number lakkoofsa irraashinaalii kan jiru as keessatti kan barannu ta'a jechuudha. And real number lakkoofsa real numberii isaan kun mata duree haaraa boqonnaa kana keessatti ganaa barachuudhaaf teenyu jechuudha. Kanaafuu mata dureen lama tuqaa takka revision on natural number and integer keessa deebii lakkoofsa lakkaawwii fi lakkoofsa integer irratti jechuudha. Activity lama tuqaa takka gochi lama tuqaa takka kajoo kana ilaallu list 5 member of natural number miseensa 5
tarreessii jedha lakkoofsa naachuraal nambariitirraa miseensa 5 kan qabu tarreessii jechuu kana jechuun waan biraa miti lakkoofsi naachuraalii qubeenaadhaan bakka bu'aa lakkoofsa naachuraalii hatee miseensa 5 kan qabu tarreessii jechuu takka 2 3 4 jennee hanga 5tti kan tarreessuu jechuu isa kana takka 2 qofa jenneeti osoo hin ta'in lakkoofsa kana bifa naachuraal nambarii kana 10 jenneetis 10 20 jennee 30 40 50 jennee tarreessuullee ni dandeenya jechuudha. Isaa miseensa 5 qabu jechuudha. Baarratti immoo intijarii jedha. Lakkoofsa intijarii miseensa 5 qabu barreessii jira. Lakkoofsa intijarii gaafa jennu immoo lakkoofsa 0 qabu lakkoofsa gara poozitiivitti takka 2 jechaa itti fufu lakkoofsa ammallee negatiiva takka negatiiva 2 jechaa karaa bitaatiinis itti fufu jechuudha. Isa kanarraa kan barbaanne abbaa 5 fuunee tarreessuu jechuudha. Gaafiin inni lammaffaadha. Gochi 2 tuqaa takka gaafii lammaffaa select natural number and integer from the following. Lakkoofsota armaan gadii kana lakkoofsa lakkaawwii fi lakkoofsa intijarii jechuudhaan sirna addaan babaasii jedha. Amma fakkeenyaaf lakkoofsi 6 lakkoofsa natural numberiitis lakkoofsa intijariidhaatis. 0 ammoo lakkoofsa intijariiti. Maaliif lakkoofsi naachuraal nambarii yookiin lakkoofsi lakkaawwii takkarraa ka'ee gara mirgaatti isa itti fufaa deemu waan ta'eef 0 lakkoofsa intijariiti. Caan immoo negatiiva 25 jaa negatiiva 25 immoo intijariidha jechuun intijariin 0 gara poozitiivatti takka 2 jechaatti fufaa gara negatiivattis negatiiva takka negatiiva 2 jechaa waan itti fufuuf baafii caan lakkoofsa intijarii qofaa aan immootu 6 lakkoofsa intijariitii fi lakkoofsa naachuraal nambariiti. Boqora sadaffaatti hoggaa dhufnu what is the relation between natural number and integer jaa hariiroon jidduu lakkoofsa lakkaawwii fi lakkoofsa intijarii jiru maal fakkaata maalidha kan jedhudha. Positive integer inni jedhamu lakkoofsa intijarii takka 2 3 jee inni itti fufaa deemu positiivii intijarii positiivii jennee yaamnaaf. Positiivii intijarii jennee inni yaamnu san lakkoofsa lakkaawwii kana wal qixaa jechuudha. Hariiroon isaanii takka 2 jee positiivii intijarii positiivii fi lakkoofsi raashinaal nambarii wal qixa waan ta'eef hariiroon isaan waliin qaban isa kana jechuudha. Inni itti aanu decide if the following statement are always true jedhamu. Murteessi yoo lakkoofsi armaan gadii always true yeroo hunda dhugaa ta'e sometimes true yeroo tokko tokko dhugaa ta'e or yookiin ammoo never true gonkumayyuu dhugaa ta'uu kan hin dandeenye ta'uu addaan baasii and provide justification ragaa keetillee immoo dhiyeeffadhu jechuudha. Ragaadhaa wajjin isaan kana dhiyeessii addaan baasii jechuudha. Fakkeenyaaf amma gara yoo fudhannu naachuraal nambaraa intijarii lakkoofsi lakkaawwii hundinuu lakkoofsa intijariitii jechuudha. Kana jechuun lakkoofsi lakkaawwii lakkoofsa takka 2 3 jee achirraa itti fufaa deemu waan ta'eef lakkoofsi naachuraalii hundinuu lakkoofsa intijarii ta'uu ni danda'a jechuudha. Kana jechuun lakkoofsi poozitiivii intijariin poozitiivii ta'ee hundinuu lakkoofsa naachuraal nambariiti waan ta'eef lakkoofsi lakkaawwii hundinuu lakkoofsa intijarii ta'uu ni danda'a jechuudha. Saniifuu aan always true kaja'u ta'a yeroo hunda dhugaadha. Intijaraan naachuraal nambarii jedha. Lakkoofsi intijarii lakkoofsa naachuraal nambarii yookiin lakkoofsa lakkaawwiitii jechaa jira. Inni kun sometimes yeroo tokko tokko dhugaa ta'a jedha. Kana jechuun lakkoofsi intijarii yeroo lakkoofsa lakkaawwii itti ta'u gaafa poozitiivii intijariin poozitiivii inni takka 2 jechaa itti fufaa deemu lakkoofsa naachuraaliiti waan ta'eef yookiin lakkoofsa lakkaawwiiti waan ta'eef yeroo san intijarii lakkoofsa lakkaawwii ta'uu danda'a waan ta'eef inni baa intijaraa naachuraal nambar inni jedhu sometimes true kan jedhu ta'a jechuudha. Caarratti immoo yeroo caa bira dhufnu caan -7 is natural number jaa lakkoofsi 7 natural numberidha jaa negatiivni 7 yoomiyyuu lakkoofsa lakkaawwii ta'uu hin danda'u jechuudha. Saniifuu never true isa jedhu ta'a jechuudha. Negatiivni 7 lakkoofsi naachuraal nambarii yookiin lakkoofsi lakkaawwii lakkoofsa takkarraa eegalee gara mirgaatti itti fufaa deemu waan ta'eef
negatiivni torba lakkoofsa intiijeriiti malee goomiyyuu lakkoofsa lakkaawwii ta'uu waan hin dandeenyeef deebisaan isaa never true isa jedhu ta'a jechuudha irratti. Gaafiin inni shanaffaadha. Draw diagram which show the relationship of natural number and integer ka jedhu danaa agarsiisu kaasii jahan hariiroo lakkoofsa lakkaawwii fi lakkoofsa intiijerii agarsiisu kaasii ja. Saniifuu gizee kaafnu fakkeenyaaf sarkilii sana lakkoofsa natural intiijeriiti haa jennuuni. Lakkoofsi intiijerii zeddiidhaan bakka buufamaa jechuudha. Deebineetu ammas sarkilii biraa takka haa kaasnu. Sarkilii xiqqoo takkatti haa daballu. As keessatti sarkilii bifa kanaan kaafamte sana. Sarkiliin isiin xiqqoon tuni lakkoofsa natural numberiiti jechuudha. Saniifuu isiin tun asa keessatti guutumaanuu keessatti argamti jechuudha. Haala kanaan kaasnee agarsiisuu ni dandeenya jechuudha. In terms the collection of well-defined distinct objects is known as a set jechuun wantoota sirriitti addaan baafamanii ibsaman kan miseensonni isaanii yeroo hedduu hin deddeebine jechuudha. The word well-defined jechuun specific property qabeenya tokko adda baafama which makes it easy to identify kan wanta akka adda baasuudhaaf haala nuuf laaffisu jechuudha. Sirriitti adda baasuudhaaf whether the given object belong to the set wanti kanname san tuuta yookiin tuutaa miti jennee karaa gabaabatti adda baasuudhaaf kan gargaaru well defined jennu yeroo gabaabaa jechuun ilaallee wanta jaallallu ta'ee yeroo gabaabaa keessatti salphumatti wanti kun tuutaa miti jennee adda baafnu jechuudha. The word distinct jechuun ammoo jechi distinct jedhu achi keessatti kan fayyadu that object says must be all are different. Miseensi achi tuutaa keessatti tarreeffaman san hundumtuu garagara ta'uusaa kan nutti agarsiisudha jechuudha. From your grade 7 kutaa torbaffaa herrega kutaa torbaffaa mathematics lesson herrega torba barattan keessatti yeroo waa yaamaa turte yaa. Set of natural number miseensi tuuta lakkoofsa lakkaawwii which is denoted by inni qubee inni kanaan bakka buufamu expressed as ni ibsama. Natural number riin kun ni ibsama. Takka lama jennee haala kanaan kan ibsamu jechuudha. Lakkoofsa natural number haala kanaan ibsamu jechuudha. Lakkoofsa takka lama sadii itti fufaa deemu jechuudha. Set of integer lakkoofsi ammoo miseensi suuta lakkoofsa integerii which is denoted by qubee zeddii kanaan bakka buufamaa jechuudha. Lakkoofsa integerii x is expressed as inni kan ibsamu zeddiin qixxee ta'a. Gara negatiiviitti negatiiva takka negatiiva lama jecha dootu jecha inni deemu kun itti fufaa deema jechuudha. Negatiiva sadii afur jecha itti fufaa deema jechuudha. 0 takka lama jecha immoo asiin itti fufaa deema jechuudha. Lakkoofsi naachuraalii yookiin lakkoofsa lakkaawwii immoo takka lama jechaatuma gara mirgaatti itti fufaa kan deemudha jechuudha. Fakkeenyaaf categorize each of the following example fakkeenyaaf kuni lakkoofsa armaan gadii naachuraal nambarii yookiin lakkoofsa intijerii jechuudhaan addaan baasii jira. Amma fakkeenyaaf lakkoofsi 3 yoo fudhannee lakkoofsa natural numberii ta'a jechuudha. Lakkoofsa lakkaawwii lakkoofsa takkarraa eegalee gara mirgaatti itti fufaa deemu waan ta'eef as keessatti lakkoofsi lakkaawwii 3 kudha takka lakkoofsa positiiva ta'an jechuudha. 5 fi 7 illeen 15 fi 7 lakkoofsa lakkaawwii ta'a jechuudha. Lakkoofsi ammoo guutumaan guutuu inni lakkoofsa intiijeriiti jechuudha. Lakkoofsi intiijerii guutuu lakkoofsa lakkaawwiiti waan ta'eef guutuun isaa lakkoofsa intiijeriiti. Lakkoofsi lakkaawwii immoo 3 kudha takka 15 fi 7 immoo lakkoofsa lakkaawwii yookiin lakkoofsa naachuraal nambarii isa jedhu kana ta'a jechuudha. Hogguu exercise 2.1 bilgaala lama tuqaa takkatti gaafa dhufnu gaafiin tokkoffaan categorize each of the following as natural number and integer ja'a. Lakkoofsota armaan gadii kana addaan babaasii natural number yookiin lakkoofsa lakkaawwii fi lakkoofsa intijerii jedhii addaan qoqqoodii ja'a. 8 amma fakkeenyaaf lakkoofsa 8 lakkoofsa natural numberiiti jechuudha. Negatiivni kudha takka lakkoofsa intijeriiti. 23 534 fi 8 jarri ammaan tana irratti
subjective godhaman kun lakkoofsa natural nambarii yookiin lakkoofsa lakkaawwitii. Sababni isaatis lakkoofsa takkarraa ka'ee gara mirgaatti fufaa jira waan ta'eef jechuudha. Akka waliigalatti immoo guutumaan guututti inni lakkoofsa intigeriiti jechuudha. Maaliif lakkoofsi natural number yookiin lakkoofsi hundaa lakkoofsi lakkaawwii martinuu lakkoofsa intigeriiti waan ta'eef jechuudha. Gaafiin isa lammaffaa what is the last integer before 1000 lakkoofsa intigerii ta'ee lakkoofsa kuma takka dura jiru jechuudha. Lakkoofsa intigerii lakkaa'aa deemaa dhayinee kuma takka gaafa jennu lakkoofsa kuma takka dursee jiru isa kanii jechuudha. Fakkeenyaaf lakkoofsa takka lama jechaa itti fufaa dhayinee 999 jennee kuma jennaa jechuudha. Kanaafuu lakkoofsi intigerii ta'ee kuma dura kuma isa yeroo kuma jennu dursee jiru eenyu jennu lakkoofsa 999 kana ta'a jechuudha. Lakkoofsa kuma dursee argamu jechuudha. Sadaffaan bilgaallee lama takka inni sadaffaadha. Consider any two natural number n1 and n2 lakkoofsa lakkaawwii fedhe haa ta'u lama tokkoof inni jalqaba akka n1tti inni itti aanu immoo akka n2tti fudhannaa jira. Gaafa kana jiru lakkoofsa natural number lakkoofsa takkarraa fi gara mirgaatti fufaa deemu isa walitti aanus fudhachuu dandeenya. Isa walitti naannes fudhachuu dandeenya jechuudha. Kan barbaanne fudhachuu dandeenya. Isa jalqaba fudhannu akka n1 fudhannaa isa itti aansinee fudhannu immoo akka n2 fudhannaa jechuudha. n1 fi n2 kan barbaade irra guddaa irratti xiqqaa fudhachuu dandeessa. Kan barbaade dursuu dandeessa jechuudha. n1 dhibba fudhattee n2 5 fudhachuu dandeessa. n1 takka fudhattee n2 5 fudhachuu dandeessa. Hafeete fudhattee jechuudha. Lakkoofsichi lakkoofsuma natural number haa ta'u. Maal ja'a is n1 plus n2 natural number ja'a yoonii fi lakkoofsa natural number lama fudhannee idaamni lakkoofsa natural lama lakkoofsa natural ni tahaa jira. Fakkeenyaaf takka ida'uu 5 yoo fudhanne qixxeetaa 6 ta'a jechuudha. 6 lakkoofsa naturality jechuudha. Saniifuu lakkoofsa takka akka n1 fudhannee lakkoofsa 5 immoo akka n2tti fudhannee gaafa laallu takka ida'uu 5 6 ta'a waan ta'eef inni kun lakkoofsa naturality jechuudha. Using example fakkeenyaa wajjin ibsi jaa amma fakkeenyaaf n1 takka fudhannee n2 5 fudhannee gaafa litti idaanu 6 lakkoofsa naturality dhugaadha jechuudha. Gubbaa bira dhufnee gaafa laallu n1 minus n2 natural number jaa lakkoofsa n1 fi n2 gaafa walirraa hir'isnu lakkoofsi kun natural number ta'uu danda'a gaafa jiru inni kun sometimes true isa jiru san yeroo takka takka dhugaa ta'uu danda'a yeroo takka takka immoo dhugaa ta'uu dhabuu danda'a. Saniifuu inni kun lakkoofsa dhugaadha jennee murteessuu hin dandeenyu jechuudha. Lakkoofsa naachuraalitiin ta'u yoomiyyuu lakkoofsa naachuraalii ta'uu hin danda'u kun yeroo tokko tokko ta'uu danda'a. Fakkeenyaaf gaafa inni waan irra guddaa fudhannee gaafa inni waan is greater than n2 ta'e lakkoofsa naachuraal nambarii ta'a jechuudha. Gaafa immoo inni waan is less than n2 ta'e gaafa inni waaniin irra xiqqaa n2 ta'e lakkoofsichi lakkoofsa intigerii ta'a waan ta'eef inni kun guutumaan guutuutti dhugaa lakkoofsa naachuraalii ta'uu hin danda'u jechuudha. Fakkeenyaaf lakkoofsa n1dhaaf 6 fudhannee hir'isuu kan 4 yoo fudhanne lakkoofsa irra guddaadha qixxeetaa 2 ta'a 2 lakkoofsa naachuraalii ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf immoo lakkoofsa n1 jechuudha. n1 4 fudhannee hir'isuu n1 2 yoo fudhannee 6 yoo fudhannee 4 hir'isuu 6 minus 2 ta'a waan ta'eef yeroo kanatti wanta kun nuuf hin dhugoomsu jechuudha. Lakkoofsa intigerii nu jalaa ta'a waan ta'eef dhugaa hin ta'u jechuudha. Caabira biyya waat kaayyuu conclude from kana jechuun lakkoofsi intigerii fi lakkoofsi naachuraal nambarii hariiroon isaa walitti qaban additional property yookiin hariiroo ida'amummaa waliin qabu. Hariiroo additional property jechuun hariiroo additionalii waliin ida'amaa waliin qabanii hariiroo immoo subtraction property isa jedhu waliin hin qabanii jechuudha. Amala hirrifamuu kan waliin hin qabanii kana ta'u asirraa goolamnaa jechuudha. Afuraffaan if the number the prime meter of a triangle is 10
yoonii fi naannawni geengoo rog-sadee tokkoo 10 ta'e and length of the side are natural number. Dheerinni rogoota isaa yoo lakkoofsa lakkaa'uu haa ta'u ta'e find all possible length of side of triangle. Rog-sadee gosa dheerina rogoota rog-sadee hundaa'uu barbaadi. Isa tokko 10 fudhate jechuudha. Saniifuu kana 10 lakkoofsa naachuraalii yookiin lakkoofsa lakkaa'uu ta'ee kan 10 nuu kannu kamii jechuudha. Naannawni isaa 10 jennuu kanneen lakkoofsa naachuraal nambarii yookiin lakkoofsa lakkaa'uu ta'ee kan ida'amni isaa 10 nuu kan barbaannee fudhannaa jechuudha. Fakkeenyaaf 3 4 7 3 3 fi 7 yookiin ammoo 5 4 fi takka walitti ida'amee fakkeenyaaf akkas godhuu dandeenya jechuudha. Wantichi ida'amni isaa 10 kan ta'u jechuudha. Fakkeenyaaf takka ida'uu 4 ida'uu 5 yoo goone walqixa ta'a 10 ta'a waan ta'eef nuu dhugoomsaa jechuudha. Yookaan ammoo 7 ida'uu 2 ida'uu takka jennes walqixa ta'a 10. Lakkoofsichi lakkoofsuma naachuraal nambarii haa ta'u kan walitti ida'amee 10 nuu kan nu taanaan ni dhugoomsaa jechuudha. Saniifuu fudhaa barbaanne all possible length waan jaan ta'eef hamma danda'amu hunda isaa fudhachuu dandeenya jechuudha. Garaagaraa inni walitti ida'amee 10 kan nu kan nu danda'u hedduu tokko fudhachuun itti mirkaneessuu dandeenya jechuudha. Shanaffaan assume m and n haa fudhannu maa fi naan r2 positive integer lakkoofsa positive integer. Karaa biraatiin lakkoofsa positive integer inni jennu lakkoofsa naachuraal nambarii kana wajjin wal qixa tahaa jechuudha. Isin lakkoofsa naachuraalitii wajjin wal qixa jechuudha. Positive integer jechuun lakkoofsa naachuraal nambarii wajjin tokko jechuudha. And m1 plus m plus m n is less than 10. M fi n kun walitti ida'amee irra xiqqaa 10 haa ta'u jechuudha. Kanaafuu lakkoofsa takka 2 jee itti fufaa deemu ta'ee kan ida'amni isaa 10 gad ta'e haa ta'u how many different value can the product mn have. Lakkoofsa walitti ida'amee 10 gad ta'u lakkoofsa positive integer jechuun lakkoofsa naachuraal nambarii takka 2 jee itti fufu jechuudha. Lakkoofsa walitti ida'amee wanni nuti argannu 10 gad haa ta'u ta'e fakkeenyaaf 7 fi 2 9 jechuudha. Yoo waliin baay'isne immoo 7 baay'isuu 2 14 ta'a jechuudha. Hammam takka yeroo waliin baay'isnuu fi hariiroon ida'uu fi hariiroo ida'amummaa fi hariiroo waliin baay'isuu lakkoofsi intijarii waliif qabu garaagarummaa isaa kan waliif qabu jechuudha. Saniifuu isa kana fakkeenyaaf fudhachuu dandeenya 7 ida'uu 2 qixxeetaa 9 jechuudha. Isuma kana deemnee gaafa waliin baay'isnu 7 baay'isuu 2 qixxeetaa 14 jechuudha. Garaagarummaan lakkoofsa 9 fi 14 baay'ee xiqqaadha waan ta'eef saniifuu garaagarummaan inni qabu maaliin less difference